Himannaa adda addaa dhiheeffatanii jechuudha. Himannaa adda addaa dhiheeffataniiti ibiddarraa bahu fedhanii yaa. Wamaa hum isaan waan taane bikhaarijiina minahaa ibiddarraa kabaha waan taanii yaa. Walahum isaaniif azaabun qixaaxaa isaanii jira muqiim zalaalam. Qixaaxa nagarree zalaalam. Ka walit dhaabbataati kanaa isaanii jira yaa. Ibiddarraa bahuudhaaf tattaaffii adda addaa godhan. Hogguu takka malaayikaa gaafatan, waardiyaa malaayikoota gaafatan. Du'aayii nu godhaa, rabbii nu kadhadhaa deemaati, rabbiin nu dhaqaa ja'aniin. Akkasitti malaayikaan fad'u isinummaan kadhadhaa. Wamaa du'aa'ul kaafiriina illaa fi dalaal, isinummaan kadhadhaa nuti rabbitti nama akka keessanii kanaaf manguddoo bar nama cufaaf manguddummaan dhaqanii bar. Nuti hin dandeenyu ja'aniin, isinummaan kadhadhaa ja'aniin. Akkasitti ammas waardiyaa jahannam guddaa eenyu maqaan isaa Maalik gaafatan. Wanaaduu yaa Maalik liyaqdii calaynaa rabbuk. Maalik lallabaniiti rabbii du'a nutti haa murteessu jedhan. Hafuura baafachuu feenaa du'ata duutii hafuura nu haa baafachiiftuu jedhan. Akkasitti amata 1000 booda deebisaa kannaaf jedhan. Amata 1000 booda deebisaa godheef. Qaala innakum maakisuuna isin keessatti jiraatoodhaaya. Laqad ji'inaakum bilhaqqi walaakin aksarakum lilhaqqi kaarihun. Addunyatti haqaan isin dhufne irra hedduun keessan haqan feetanii jedhan. Akkasitti ammaas tattaaffii karaa hedduu godhan. Wanaadaa ashaaba naari ashaabil jannati kasimi warri ibiddaa warra jannataan lallabee ana fiiduu alaynaa min almaa'i o mimmaa razaqakumullah qonqoo yoo bishaan nuu kannaa jedhanii kun cufa waan garaa nama laaffisu tattaaffii hedduu godhan. Ta irraa dhumaa tattaaffii irraa dhumaa wanni gaafatan rabbi gaafatan. Rabbanaa ghalabat alaynaa shiqwatun, goytaa keenya gara jabeenyaan nu injifate, wakunnaa qooman daalliina, warra jallate taane, takka nu deebisi, fa in cudnaa fa innaa zaalimuun jedhani. Qaala ikhsa'uu fiihaa jeen, keessa ol kutaa jeen inumaa. Khalas, achi booda garaa muratan. Yuriiduuna ni fadhan an yakhrujuu bahu fadhan min annaar ibiddarraa bahu fadhaniya. Wamaa hum isaan bikhaarijiina minhaa ibidda keessaa baha waan ta'an. Walahum isaaniif azaabun qixaaxaa jira muqiim zalaalam, qixaaxa zalaalamii isaanii jira aya keessa dawaamani jechuudha. Wassaariqu wassaariqatu, wassaariqu hattichaa fi wassaariqatu hattittii faqxacuu xiqqaawaa irraa aydiyahumaa harka isaan lachuu, harka lachuu irraa xiqqaawaaya, harka isaan lachuu irraa xiqqaawaaya, harka irraa mura. Jazaa'an bimaa kasabaa galata waan isaan dalaganiitiya, harka irraa xiqqaawun san galata waan isaan dalaganiitiya. Nakaalan minallaahi jiilchaa rabbi irraa ta'e, kun jiilchaa rabbi irraa ta'e, kabirootiifis jiilchaa taaya, isaaniifis akka ittiin deebine, kabirootiifis isaaniifis jiila taha, kabirootiifillee ergaa dabarsa jechuudha. Nakaalan minallaahi jiilchaa rabbi irraa ta'eya yookaan harki nabaree dooluu sossohaa jedhan. Maal jettan? Hanga qadirii 3 dirhama yoo qaate, 3 dirhama. لعن الله السارق كان نبين لعن الله السارق يسرق بيدة ربها. Abaaru jee. Saariqa hatticha, yasraqu hatu, beyda khillee hatee, fatuqxa'u yadahu harki isaa irraa muramtu. Wayasruqu alhabla haada hatee, fatuqxa'u yadahu haaddi haadaa jecha harki irraa muramu Rabbi isa haa abaaru jechuudha. Kana jechuun haada jechuun waan rakisha jechuudha. Khillee jechuun waan rakisha jechuudha. Akkasii khillee jecha hanni irraa hatamu harki irraa muramu Rabbi haa abaaruu jee. Garuu qadirii jedhanii lafa kaayan, qadiriin hadiisni akka jiru, hadiisni tokko hin agarree, namni dinaana dirhama 3 hate ni murama, harkirraa murama. Qadiriin isaa dirhama 3, dirhama 3 yoo waan gatii dirhama sadiidha, waan dirhama sadiitti shalagamu, meeshaa takka ta dirhama 3 bitamtu yoo hatees ni hatamaa jechuudha. Imaamu Shaafiin hadiisa ragaa godhate, hadiisa Rasuulaa ragaa godhateeti dinaara sadii je, dinaara 3 yoo gatii dinaara 3, meeshaa dinaara 3, dinaara 3 bitu. Akkasumatti Imaam Maalik akki jedhee, dinaara dirhama, rubuu dirhama, rubuu dinaara, dirhama 3 jaamame achitti. Hadiisni duraa dirhama 3 jaamame, hadiisni tokko dirhama 3 jaa, yoo meeshaa dirhama 3, yoo maallaqa dirhama 3 jaa. Hadiisni tokko immoo rubuu dinaara, rubuu dinaara, dinaara rubuu isaa, harka afurirraa harka tokko dinaara. Hadiisni kun waliin faalleessu, lachuu waliin faalleessu. Akkamitti jennaan, diinaarri tokko dirhama 12 ta'a jechuudha. Hogguu san rubuun diinaaraatii fi dirhamni 3 walqixa miti. Eera, dinaarri tokko meeqa ta'a? Dirhama 12 ta'a jechuudha. Kanaafuu dirhamni 3 fi rubuun diinaaraa walqixa ta'a jechuudha hogguu san. Hadiisni lachuu waliin faalleessu jechuudha. Kanaafuu qixxeen namni itti harki muramu qixxee diinaara rubuu yoo hate. Yoo waan dirhama 3 yoo hate, yoo meeshaa dirhama 3 yoo hate jechuudha. Akkas. Wallaahu Rabbiin aziizun injifataadha. Injifataadha yaa. Injifannaan to'annaa jala oolchee, injifannaani bar seera jala oolchee bar. Hakiimun ammallee ogeessaa yaa. Heera murtii godhe kana keessatti ogeessaa yaa. Nam tokkollee hin miine yaa. Nam tokkollee hin miine ogummaa isaatiif yaa. Maaliif jennaan, namni hin agarre yoo harki murame waan namaa na tuqa, waan namaa na tuqa. Osoo hin agarree gaafaan khillee hate, ayyoon tiyya harkana quxxuutte, arra dibicha hatee akkattiin saaxilamuu jee jedhan. Silaan gaafaan mana keessatti khillee hatu san ayyoon tiyya harka na qunxuutte, ayyoon tiyya naman qunxuuttu, ibiddaan si gubdi bakka sani. Ibiddaa si qabdi bar. Akkasii bar, ni gaariidha wanni san. Ni gaariidha. Guyyaa san booda akkana hin jettu. Silaa gaafa ayyoon tiyya khillee hatu san harka na qunxuuxuu baatte. Silaa gaafa san na qunxuutte, harka keessa na qunxuutte. Calnarraa jechuu baatte, arra dibicha hatuu yaa. Akkasii bar. Nama ijoollummaan khillee hateetu gizee guddate dibicha hataa bar. Akkas jechuudha. Kanaafuu wallaahu Rabbiin aziizun injifataadha. Seera nagarree to'annaa jala oolchutti, hattichaa fi hattitti to'annaa jala oolchuu keessatti injifataadha yaa. Seera jala oolchuu, hakiiman waan murteessa keessattis ogeessaa yaa. Nam tokkollee hin miinee. Nam tokkollee hin miine jechuudha. Faman taaba namni toobate, min ba'di zulmihi eega miidhaan tun irraa argamte, eega hattummaan tun irraa argamte, eega hatee booda miidhaan namaa tun eega irraa argamte, guyyaa keessaa toobate. Toobachuun nama hin jirtu. Ee, dur hattuun ture, amma mooyaa baradhee. Maarramiyaa gizee dhayxee bar ni baratta, mooyaa yesiraa mooyaa baratteeti as baate birraa. Anuu nin gorsee bar gaafaan dhaqeessan, maarramiyaa boo dalagaa harkaa baradhaan jee. Nama booda wanni kiisha namaa gaggaaddaniif hin jirtu, gidaara gaggabaabaa wanni ilaaltaniif hin jirtuti. Da'awaa tanumaan godhee war toobadhaa. Ee, kaan dalagaa harkaa, kaan waa hedduu jiraa bar, bulukeeta tolchuu akkasumatti tolchanii akkasumatti dalagachuu jiranii. Akkasii bar gaafachi irraa bahanii takka hin jiru, dalagachuu jiran. Toobatan man toobateen kaachirraa deebi'ee gaasan ifumaaf lubbuu isaa maraachuu fedhe san. Faman taaba, namni toobate, min ba'di zulmihi, eega zulmiin tun irraa argamte, miidhaan hattummaa tun eega irraa argamte, toobate, gama Rabbii deebi'e, wa aslaha, tolche, seenaa isaa ta fuulduraa tolche. Ee, seenaa isaa nagaree ka fuulduraa ka amma walii itti deemu kan seenaa isaa ka fuulduraa, dalagaa isaa ta fuulduraa tolchee, fa inna Allaha, Rabbiin, yatuubu alayhi, irratti toobataa Rabbiin. Ee, Rabbi waan dur namatti hin lakkaa'utu bar. Rabbi dur akkana turte isin hin jiru, atummaan dhiifnaa irraa kaanaan Rabbi biratti khalaasate sirraa kaasa. Faayilii bar abbaa firraa cufaa bar, mazgaba sii firraa cufa. Firraa yoo cuftee khalaas, mazgaba firraa cufa. Fa inna Allaha, Rabbiin, yatuubu alayhi, irratti toobataaya. Ee, inna Allaha, Rabbiin, ghafuurun, araaramaadha, rahiimun, rahmata namaa godhaadha Rabbiin. Inna Allaha, Rabbiin, ghafuurun, araaramaadha, nama gama isaa deebi'eef ni araarama. Ee, rahiimun, ammallee rahmata namaa godhaadha ya. Inna rahmatii ghalabat ghadabii jaabar, rahmata kiyyaatu dallansuuti injifateya. Inna rahmatii wasa'at kulla shay, rahmanni kiyya waa cufa ol geeyaa. Hattuu farshaana ka qumaara taphatu tokko hanqatu rahmanni Rabbii. Eenyu hanqata seeti? Jallaa kaa'ina tokko hanqatu yoo innummaan deebi'uu fedhe, yoo innummaan dalagaa isaa sirreessee gama Rabbii deebi'u, abbaa fedhen hanqatu duba. Inna Allaha ghafuurun. Ta dabarte galaanni haa fudhatu sin jaa Rabbii. Inna Allaha ghafuurun, ee, araaramaadhaa yaa nama gama isaa deebi'eef, rahiimun, ammallee rahmata namaa godhaadhaa yaa. Alam ta'lam, hin beeyne ati yaa obboleessoo? Alam ta'lami, ati yaa obboleessoo hin beeyne? Anna Allaha, Rabbiin, lahu, isaafi, isaaf jechuu hin beeyne? Isaaf jechuu kana hin beeyne? Mulku samaawaati wal ardi, mootummaan samii fi dachii tasaati jechuu hin beeyne yee ati? Hin beeyne yaa obboleessoo? Yu'azzibu, ni qixaaxa, man yashaa'u, nama fedhe qixaaxaaya. Ee, katti guutamte ka fedhe qixaaxa albaasa jechuu kana hin beeyne? Wayaghfiru, ni araarama, liman yashaa'u, nama fedhees ni araarama jechuu kana hin beeyne hiya? Wallaahu, Rabbiin, alaa kulli shay'in, wama cufa irratti, qadiirun, dandeehaadha ya. Araaramu irrattis dandeehaadha, qixaaxu irrattis dandeehaadha ya. Lachuu wal cinaa qabaa ya, ibiddaa bishaan dandeehaadha jechuudha. Kawasanaa bahee faagaa bahee mataan ol qabee baxiraana jee dhukkee irraa kaasuus ni danda'a ya. Ka akkanumatti lash je'ee goblaa lafa kaayee, lakki, ani amma booda ani hin danda'u ya, Rabbi na dallane, dallansuu Rabbi balaan na bu'a je'ee toobatees, kanaas nima araaramaaf Rabbiin ya. Lachuu Rabbiin. Yu'azzibu, ni qixaaxa, man yashaa'u, nama fedhe qixaaxa. Ka wasanaa bee mataa ol qabate, ka dilii karaa godhate. Wayaghfiru, ni araarama ammallee, liman yashaa'u, nama fedheef ni araarama yaa. Wallaahu, Rabbiin, alaa kulli shay'in, wama cufarrattuu, qadiirun, dandeehaadha yaa. Namticha faagaa bee wasanaa bee qabee wal qixxeessuus ni danda'a. Ka gama isaa deebi'ee toobatee dilii irraa dhiifama gaafatees ni dhiisaa fi lachuu irratti dandeettii qabaaya. Yaa ayyuha rasuulu, yaa ergamaa kiyya Muhammad, hogguu takka yaa ayyuha nabiyyu jaan, angoodhaan isaa, angoo isaatiin isa yaama, yaa nabiyyicha jaan hogguu takka. Hogguu takka tokko immoo yaa ergamaa kiyya jaan, angoo isaatiin yaaman, angoo isaa mareed barsiisaa kee ustaaza jii yaame. Namni gizee angoo isaatiin yaaman das ja'an nama kana. Ustaaza keetiin maqaa gizee yaamte ustaaza das ja'a. Barsiisaa madarsaa si barsiisu kana maqaan gizee yaamte ni feetaati. Kamittuu irraa barattaa'u? Kamittuu maqaa yaamtee kamittuu irraa barattaa'u? Laal, namni wanni isaatiin yaamamuu ni fedha. Inni xabiyaa namaatirra. Angoodhaan yaame nabiin waan inni qabu san. Yaa ayyuha rasuul. Ee yaa ergamaa kiyya Muhammad. Laa yaxzunuka, akkas hin hiraarsine, allaziina yusaari'uun, warri ariifatu kun, fil kufri, gama kufriidhaa ariifatu, warri gama kufriidhaa ariifatu kun akkas hin hiraarsine. Yaa min allaziina, warreen qaaluu ifiin je'en irraa, aamannaa, amanne ifiin jee, bi'afwaahihim, afaaniin amanne ifiin je'an, walam tu'min, hin kan amanin, quluubuhum, qulbiin isaanii hin amanin. Afaanuma qofaan amanne je'ee afaaniin imaana himate. Gama kufriidha akkanatti ariifachuun isaanii kun sin hiraarsiniya. Kufrii tana mataan itti seenu, kufrii tana akkas seenanii, kufrii tana akkas seenanii daakuu, horii isaan ariifatanii gama kufrii ari'uun tun sin hiraarsiniya, sin hiraarsin. Maaliif jennaan, waan ni beeka Rabbiin jala kana waan ta'e beekaa bara, ni beeka. Laal, nama silaa qoccaanii fi kan qoccaamneef jira. Akkasimi nama silaa qorqodduu jira, kan qorqonnee jira. Nama garii silaa qorqodda, masgiida qorqodda, nama garii salaataaf qorqodda. Maa dhufuu dhaba jettee, maa Quraana qaroo baate, maa arra nu hojji soomanee, maa as jiraachuu dhaba jettee nama qorqodanii jiraa bara. Naman qorqonnee jira, ammas hafuunsaa waa takka mana masgiida irraa hir'isuu hin qabu. Waan inni micciiru beeyta, waan inni dhokatee dalagu beeyta, jalla akkasiimi ni beeyta. Akkanaa kana jaaban Rabbiin. Yaa ayyuha rasuulu, yaa ergamaa kiyya Muhammad, laa yaxzunuka, akkasin hiraarsin, alladiina, isaannen, yusaaricuuna, ariifatan, fil kufri, gama kufriidhaa ariifatan, min alladiina qaaluu, warri min alladiina, warreen qaaluu ja'anirraa, aamannaa, amanne ifin ja'an, biafwaahim, afaaniin, warra iimaana afaaniin himate, walam tu'min quluubuhum, qalbiin isaanii hin amanin. Afaanumaan iimaana himatan fakkaatee buloo keeysi quduraa Rabbi gurbaa nama Rabbi jarri kun hin agarree sin hiraarsini. Hiya, kufritti ariifachuun isaanii kun sin hiraarsini. ومن الذين، warreen laal qaaluu، ومن الذين، warreen haaduu, yahudawan irraa kan ta'an, yahudawan irraa kan ta'an, nuti diin keessan amanne, amantii teessan Muhammad hojii jirra ja'an san. ومن الذين، warreen haaduu, yahudawan irraa kan ta'an, jarri sun sin hiraarsin. Laal, sammaa'uuna, akkaan dhageeffatoo kan ta'an, lilkazibi, kijiba akkaan dhageeffatoo kan ta'an, kijiba dhageeffatan. Sheekkootii isaanii waan isaan halaaleeysan, waan sheekkotiin halaaleessiteef san, kijiba san akkaan qeebalan. Waan sheekkotiin haraameessiteef halalsan ni haraameessan. Akkaan kijiba sheekkotii isaa san qeebalaniya. Sheekkotiin callaarraa fudhattee deem, bakka sireerraa hin kufee gizee inni jee dhufe libaanata irraa fudhatee gadi hin geggeessu. Kasiimi libaanatuma kafalee deemuun sanuu kijiba akka dhageeffate. Waan dhageeffan dhageeffate jechuudha. Warra akkaan kijiba dhageeffatu yee bar, kijiba akkaan dhageeffatu. Sammaa'uuna lalal, sammaa'uuna, akkaan dhageeffatoo ta'an, akkaan lilkazibi, kijiba akkaan dhageeffatoo ta'an. Waan sheekkotiin halaaleessiteef halaaleeffatan calluma xiqqoo kafalanii, waan sheekkotiin irraa haraameessitees haraami ja'an. Kijiba kan akkaan dhageeffachuu fedhan, wooma libaanataa xiqqoo kannanii deeman. Gochi beeka yoomi waladatu ummuu ta'e beek. Haarawaa magaalaa laaqee dhufan, matsamata dhufa garteemma. Sammaa'uuna, akkaan dhageeffatoo kan ta'an, lilkazibi, kijiba akkaan dhageeffatoo ta'an. Sheekotiin isaanii hin halaaleessitufi ni hin haraameessitu ammas. Kijiba sheekkootii san akkaan dhageeffatoo kan ta'an, ammallee sammaa'uuna akkaan dhageeffatoo kan ta'an, liqoomin aakhariina een agarree warra biroo dhageeffatan, lam ya'atuuka warra si biran dhufne, teessuma kee kanan dhufne, tuffiifuu majlisa kee kanan dhufne, isaan san akkaan dhageeffatanii ammas xilaata Rabbii, diin Rabbii, warra aman, warra jibbaafuu teessuma kee kanan dhufne, warra tuffiifuu teessuma kee kanan dhufne, warra san kijiba jara sanii dhageeffatanii si dhufaniya. Kana hin qorqodinii Muhammad, kanaaf maaltu si raarsee? Kan basaasummaaf as dhufee ta'a. Akkasuma miti, as oduu guuruu dhufe, diin caqasuuf hin dhufne, dhaggeeffachuuf hin dhufne, dhaga'uuf dhufe malee, dhaga'uuf dhufe bara. Kanaaf takka hin iraarinii. Laalamma sammaa'una lilkazibi eenyu beekta? Warri akkaan kijiba dhageeffatu, kijiba sheekkootii isaanii dhageeffatu eenyu beekta? Banii Qureezaadha, Yahudaa Banii Qureezaa sanbaan. Sammaa'una warreen dhageeffatoo ta'e, liqoomin aakhariina warreen biroo, lam ya'atuuka as si biran dhufin, isaan san dhageeffatan. Warra as si biran dhufin, tuffiifuu majlisa kanan dhufin, jara san dhageeffatee, jara san dhageeffatu, jara saniif hin inaariniyaa. Warri as hin dhufin ka jarri kun dhageeffatu eenyu beektaa? Warra Khaybari, Yahudaa Khaybar. Kubaraadha isaan san, gurguddoodha. Warra Khaybar san ajaja gurguddoodha warra san. Achumaa ajaja dabarsanii, labsa dabarsan, amantii irratti, Muhammad irratti labsa dabarsanii hin agarre. Sammaa'uuna warri dhageeffatu, liqoomin ummata, aakhariina warreen biroo, lam ya'atuuka si biran dhufin. Eenyu warri as hin dhufin san? Warra Khaybari, ka Yahudaa Khaybar san dhageeffatan jechuudha. Warra Yahudaa Khaybar san dhageeffatu, jara san gartee jara saniif hin iraarin yaa, jara saniif hin iraarin. Yuharrifuuna ni jijjiiran, yuharrifuuna alkalima jecha Rabbii ni jijjiiran, min ba'di mawaadi'ihi nagarree, min ba'di eegan agarree mawaadi'ihi Rabbiin kaaye bakka sii kaaye, min ba'di eega mawaadi'ihi Rabbiin bakka kaaye, eega Rabbiin kaaye booda bakka san irraa jijjiiraniyaa. Yuharrifuuna alkalima jecha Rabbii jijjiiran, min ba'di eega Rabbiin mawaadi'ihi kaaye booda, eega Rabbiin bakka sii kaaye san booda bakka san irraa jijjiiraniyaa. Ayata rajmiidhaa warra zinaa wali godhe ajjeesaa kajoo san maali jijjiiran? Warra zinaa wali godhe ajjeesaa, dhagaan babbasheessa ajjeesaa kajoo san Tooraat keessatti bakka san maali jijjiiran? Bakka san walitti jijjiiran, harree irra kaayanii, fuula kana cilee dibanii, nama lameen duuda wali galchanii garafuu, garafaa magaalaa keessa oofuu, garafuu. Bakka ajjeesaa san maali jijjiiran? Garafuu jijjiiran jechuudha. Akkasi jijjiiran jechuudha. Maal jettan? Eeyoon Rabbiin laal garafaan hun je'ee jedhan. Qaara dhagaan dawaa murtii ka'ee akkas jedhee jedhanii. Namni si keessa ani haadhate ta'ee yaa ajjeesu. Akkas jedhan. Bakka Rabbiin kaaye min ba'di mawaadi'ihi eega Rabbiin kaaye, min ba'di eega Rabbiin mawaadi'ii kaaye sanirraa jijjiiran, ka ifii fadhan san kaayan, ka garaffiidhaa kaayan, ka ajjeechaa san achirraa kaasanii. Yaquuluuna ni jedhan, in uutiitum yoo Muhammad gira dheeyxanii, Muhammad isinii kanne, haazaa kana isinii kanne, ka garaffii kan Muhammad ka garaffii kanatti yoo isinii murteesse, fakhuzuu fudha, fudha. Muhammad yoo ka garaffii kana isinii murteesse gartee, wa in lam tu'tuuhu. Yoo ka garaffii kana kannamuu baattan, ka ajjeesaa san isinitti as baase, namni zinaa wali godhe haa wal ajjeesu kajoo san, san yoo isinitti as baase, faxazaruu, dhiisaa firraa, firraa achuma dhiisaa, baqadhaa, hin qeebalinaaya, hin qeebalinaa ja'aniya. Gartee amma akkas ja'an. Waman yuridillaahu fitnatahu, nama Rabbiin kafarsiisuu fadhe. Waman yuridillaahu, nama Rabbiin.